Hayya hordoftoota ko akkam jirtu nagaa keessanii nagaan waaqayyo iddoo jirtan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani nagaa kooti. Inni madda nagaa keenya ta'e Kiristoos haa eebbifamu. Obboloonni koo chaanala koo haaraa taatan seenaa chaanala koo subscribe godhaa maatii koo ta'a na jajjabeessa. Warri immoo maatii koo taatan akkasumatti itti fufaa na wajjin ta'a na jajjabeessa. Yaada qabdan gaafii qabdan na barreessaa isiniin jedha. Arrammoo wanta tokko yaada tokko qabadhee dhufe yaada tokko jechuudha. Yeroo baay'ee irratti hin dubbadha garuu yaada tokko qabadhee dhufe share isiniif godha karaa danda'ameen isinis immoo yaada kana na gargaartu jedheen yaada waan ta'eef na gargaartu yeroo hin jedhu immoo karaa danda'ameen namni yaada wal gargaaraa humnaa wal gargaaraa deemee bakka jiru sana ga'ee wanta tokko hubatee nama karoorsee wal gargaaraa gatiidhaan wal gargaaruu hin jira. Kanaaf isinirraas waan barbaaduuf yookiin immoo chaanaluma koo kanallee share yoo ijoolleedhaa gootan yaada kana warri nama gargaaruu fedhan baay'eetu jira waan ta'eef isaaniif share gootanii wal gargaaruu jechuudha kanaan. Inni karoorri koo hamma duraaniin karoorsee garuu hojiitti hin galle ijoollee maatii hin qabne. Waaqayyo yoo na gargaare tokko amma 10 illee ijoollee 10 yoo gargaare bargiti salphaa miti anaafi isaan gargaaruun fedha. Namootaan beeku wajjin immoo akkaataa itti ijoollee sana argadhus yaalladhe yeroo dhiyaattis immoo viidiyoon isin biraan ga'a jedheen yaada. Kanaaf ijoollee kana namni gargaarsa barbaadu baay'eedha yeroo kanattii fi karaa kamiinuu jechuudha. Inni kan dhukkubsatee jira, inni kan immoo utuma harka qabus kan salphannaadhaan jechuun hojii dhiisee kan gargaarsa barbaadus baay'eetu jira. Garuu ani kan attention irratti kenne ijoollee maatii hin qabne. Ijoollee gadaanoo mana barumsaa gadiirra jiran. Fakkeenya isaan sadarkaa olirra jiranis nan gargaara yoo jedhe tarii humni koo sana gochuu dhiisuu danda'a. Ani garuu kan hin fedhe ijoolleedhuma sadarkaa gadii mana barumsaa sadarkaa gadiirra jiran qe'ee keessa jiran amma hin danda'uun naannoo tokko nama 10 yoo gargaare anaaf gaariidha jechuudha. Yeroon waa'ee gargaarsa kan dubbatu tarii warreen qirjedhu sin jira. Kan nama gargaaruun immoo mataa ofiitiif namaaf miti jechuudha. Mataa keessaniif yoo nama gargaartan darbitanii guyyaa tokko gargaarsan argattu karaa ta'een. Waan nama gargaartan sanaa fi nama gargaartan sanarraan eeggatina. Tokko karaa Kiristoosii isiniin jedhu sila namaa gootanii isinii godhatoo hin taane Waaqayyoon akkasumatti kallattii jireenya keessaniin karoorsa jechuudha. Yeroo kan namaa darbitanii karoorsitan. Namni nama gargaaru immoo isarraa hafee miti. Anamma kaniin kana jedhu narraa hafee miti jechuudha. Karoora ijoollee kana walitti qabee tokkoffaan yaada kana share nan godhaaf jedheen. Maaliif barumsa isaa baay'een qaba. Mudannoo isaa madaa isaa baay'een qaba. Ijoollee amma kana walitti qabee yoo barumsa yeroodhaan kenneef kallattii isaan ittiin deeman yaada isaaniif share godhe tokko gargaarsa ana karaa kana. Lammaffaa immoo haalarra jiran gisee yeroo baay'ee dhattee kallattii kanaan deemi jettaani wanta irra jiran karaa ittiin gargaaramuu danda'an tokko karoorsina. Karaa kaaniin immoo akkam yoo baay'ate yoon dadhabe jechuudha. Qalama tokko yoon biteef anaaf gaariidha. Yeroo baay'ee fakkeenya ijoolleedhaan an kaasa. Daa'ima tokkotu jira. Mana barumsaa nama baratu yoo nama maatichi harka qalleeyyee waan ta'aniif abbaadha malee haati jirtiyyuu ijoollee naa baay'atanii malee yuunifoormii barbaachisa manni barumsaa jechuudha. Yuunifoormii waan barbaachisuuf daa'ima sana keessaa daa'ima abbaan jalaa du'e sanarra kan yuunifoormii hin qabne jira. Waan ittiin bitanii mana barumsaa sana dhaqan yuunifoormii jechuun immoo wal fakkaatanii wanta ittiin eegalan yuunifoormii sana malees immoo mana barumsaa waan hin seensifnee fi sana dhabanii mucayyoon kun sana dhabdee maal gooti mucaa ollaarraa jechuudha. Ija koo waan hin argeedha kuni ollaarraa isheen ollaa suni ganama yoo dhaqxe faraqaadha yookiin gargari manni barumsaa jechuun ganamaaf galgala miti mucayyoon sun mana barumsaa dhaqxeet
dhuftee ishii abbaa hin qabne kanaaf baastee mucayyoon kun akkasitti hin deemte jechuudha. So amma sadarkaa kanarra ga'amu amma fakkeenya namni nama tokko mucayyoo sana tokko gargaaru fakkeenya naannoo sanarraa dhabamee miti. Keessi laphee keenyaa banamaa miti nama gargaaruudhaaf yeroo baay'ee. Gargaarsa ammoo sila qabnuuf mitis tokkoffaa ammoo sila nurraa hafe yookiin qabaanneeti miti. Yeroo hundumaa waan qabdanirraa irraa hir'istanii jechuudha. Irraa hir'istanii ittiin nama gargaaru. Kanaaf ani immoo hundumaa yookiin kan abbaa hin qabne yookiin kan haadha hin qabne tokko yoo ta'u tontan allachuu kan hin qabne isaan barbaadadhe mana barumsaa tokkorra isaan gargaaruun barbaade yoommoo waaqayyo kallattii ittiin isaan gargaaru jiraate namoonni isaan gargaaranis jiraate karaa koos ta'e immoo karaa waaqayyoos balballi banamee fi kallattii kanaan gargaaramtoo jedhame ijoollee baay'ifnee gargaaruun hin danda'ama jechuudha. Ani garuu gama kootinii jechuudha. Tokkoffaa yaada barumsa dabarsuu fi barbaadeeni kallattii ittiin deeman qabachiisuu barbaadeeni yeroon kana jedhu ijoollee kan harka kallattiitu bada. Maaliif namni daandii badiinsaa kanarraa deebii jedhuun hin jiru. Namni inkufta daandii kana yoo qabatte jedhuun hin jiru. Namni yoo ofitti guyyaa sifte yookiin immoo karaatti deemte sitti dukkanaa jedhuun hin jiru. Isaanii namni ofirraa maatii hin qabne jechuudha. Kanaaf isaaniif akka barumsatti yeroo fi saganteeffadhe ijoollee kana barumsa nan laadhaaf jedheen yaada. Akkaataa yoommoo namni gargaaru jiraate karaa maatii yookiin karaa firaasa jedhamu akkaataa itti ijoolleen fayyadaman akkaataa itti gargaaraman otoo baratan immoo maal akka hojjetanii borutti of gargaaruu xiqqoo ishii danda'an kallattii itti agarsiisuudhaaf isa kanaan karoorfadhe. Kanaaf jechuudha. Viidiyoo koo share godhaa ijoollee biraan gaa. Viidiyoo koo share godhaa yeroon isiniin jedhu tokkoffaa birgita anaaf fayyadama. Yaa chaanaalii koo guddata. Isa qofa ilaalina share godhaan naan isiniin jedhu share gootanii viidiyoo nama biraa yeroo geessanii nama fedhii daa'ima kana gargaaruu qabutu jiraachuu danda'a. Isaaniif balbala banaa isaaniif share godhaa karaa ittiin gargaaru jechuudha. Yeroo gargaaramu kun ani wantin yoo miidhame malee wantin faayidaa irraa buufadhu qabu jechuudha. Har'a bakka tokko dhaquuf yeroo koo gubdee guyyaa tokko gubdee bakka tokko deemuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf kallattii ittiin daa'imni kun gargaaramuu danda'anii ijoolleedhaafis viidiyoo share godhaa hiriyoota qabdaniif namoota beektaniif share godhaati. Yaada kana warra immoo fudhatanii kallattiin nutti agarsiisin nama ijoollee kana gargaaruu qabna akkamitti jedhan namni naan mari'achuu nafaana mari'achuu barbaade immoo ana faana wal quunnamuu danda'a jechuudha. Yeroo baay'ee lakkoofsa bilbila koo koomentii jala nan godhaani na achi jalaan argattu seentanii na dubbiftu yoo koomentii jalattis immoo naa barreessitan isarraa ka'e yaada qabdan achitti yoo naa barreessitan koomentii jalaa yoo naa keessan isarraa ka'e kallattii hunda isinitti nan himaa jechuudha. Yeroo booddeedhaan booda immoo ijoollee faanas viidiyoon hojjedhe daa'imman sana faanas viidiyoon hojjedhu isiniif gadi dhiisuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf yaada kana share naaf godhaa ijoollee biraanis. Isinis immoo ijoolleen baay'een shamarran baay'een daawwattoonni koo jechuudha. Yaada qabdanis akkanattiin hin gargaaramu akkanatti gargaarii yoo jettan yaada gaariidha gaarii mitis yoo jettan koomentii jalatti naa barreessa yaada qabdan jechuudha. Viidiyoon isinitti tole share like godhaati jechuudha. Isinitti meera gargaarsa jechuun qarshii qofa miti. Akka namaatti gargaarsa na'amii kan isaa akkas ta'e malee yaadaan jira, humnaan jira, wanta qabanirraa immoo dabarsanii kennuunis jira, gatiidhaanis jira. Kanaaf gargaarsi karaa baay'ee waan ta'eef ijoolleen kun akka gargaaramanis immoo an tokkoffaa kan isin gaafadhu viidiyoo kana share gochuu qofa ijoolleedhaan share godha. Ijoollee kana gargaaruu barbaadan immoo obboloonni koo ijoollee kana gargaaruu barbaadanis yaadan bira dhaabannaa guyyaa tokko dhaqnee yaada mataa keenya fakkeenya isaanii taanee barumsa laannuufitu jira warri jettan warri immoo biyya alaas ambaas jirtan baay'een keessan yaada karaa kanaan itti deemi jedhaati share naa godha.
yeroo hundaa yeroo baay'ee yeroo karoorsu maal seetanii akkamittiin ijoollee kan akkan argadhu baay'ee ulfaataadha yoo keessa seentanii xinxaaltan ta'an. Fakkeenya amma duraanis beeka waan akkanaa kana jechuun yeroon hojii xiqqoo jalqabe beeka waan ta'eef inni ji'oo keessa duraan yeroon hojjedhu manni barumsa tokko yookiin inni ji'oon tokko mana barumsa tokko irratti ijoollee gargaaruu dhufe. Ijoolleen maatii qabanitu maatiin qaamna yani gargaaramu. Isaan kana adda baafachuun waana yeroo baay'ee natti fudhata. Saatii baay'ee natti fudhata. Ani nama eenyudhuma isaa qofaa fi hin qabu jedhee dhufe toon taane dhugaadhaan mana maatii sana qe'ee maatii sana dhaqeetiyyuu qorachuu barbaadeen yani. Isinitti meerasi ani nama yookiin haadha hin qabne nama tokko yookiin abbaa hin qabne kan jedhu toon taane lachuu kan hin qabnedha. Kan irratti attentionii kenne. Gargaaramuu immoo waaqayyo akka ijoolleen kun gargaaraman yoo barbaade isaanis simachuu dandeenya. Garuu ani yaadin ani barbaade akkamitti isaan kanaayyuu adda baafachuun akkan danda'u yaadan nafana ta'a jechuu barbaadeeni. Maaliif otoo nama mana barumsaa tokko irra dhaqee ijoollee akkanaan barbaada yoon jedheeni bakka akkuma jirutti wanti qoratamu hin jiru waan jedhaniif akkasittis na dabarsuu danda'u. Kanaaf ani immoo isa dhugaa irratti hundaa'e waanan barbaaduu fi akkasitti isa adda baafachuun baay'ee natti ulfaata waan ta'eef yaadota akkanaallee koomentii jalatti karaan ittiin ijoollee kanallee dhugaadhaan adda isaan baafadhu isaan argadhu yoo baadiyyaa keessatti hojjedhee yaade magaalaa tun taane mana barumsaa tokko lama irratti ijoollee 10 illee yoon danda'e jechuudha. Kan inni karoorfadhu inni kun kan mataa kootiiti. Baay'eedha kan gargaaramuu barbaachisu garuu waaqayyoon haa baay'atanitti haa fufamu gargaarsi yoo jedhe rakkoon qabu daandiin baname garuu ani isa kootii kanarraa hin ka'a jechuudha. Kanaaf isin yaada qabdan koomentii jalatti naa barreessaa. Videos like godha. Maatii koo warreen taane yoo chaanala koofis haaraa warri taatan seenaa subscribe godha. Yaada qabdan koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Bye.